Eegaan bira dhiyaadha jee bira dhiyaanne qabne har'a eega jenne waan kana isii kuchiisa rabbi keessan gaafadha. Wanni shayxaana dhuguma shayxaana dhugaa fayyada. A'uuzu billaahi min shayxaana jim. Jala teenyeeti isii eegaa jirra harta akka nu jalaa isin baatu. Harri guyyaa dhuma isiiti inshallah abdi rabbi. As dhufuudhaafu amna meeqa jala yaanee nama meeqaan jala yaanee as dhufneeti asitti harkannee jirra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu hordoftoota keenya akkam jirtani? Baga jiraattan akkam nagaa fayyaa? Jirtu ilama ilaalarra eessa akka jiru gartanii? Maal isiniif fakkaate? Hono asinillee ilaala asinillee akkanatti ilaala namatti tola akka ajaa'ibatti. Dildila gubbaa jirra. Maashaallah maashaallah wallaa akka ajaa'ibaa kana namatti tola. Maal jettu beektu anaaf Saddaam jira irraan tana. Anaaf Saddaam Saddaam koot Saddaam. Anaaf Saddaami magartuu micoo bira ergine beektu. Isiin tuni hedduullee amanallee hin jirru. Kanaaf hordoftoota kiyya amma yoo rabbi irraa taate akka ajaa'ibatti irraan tana masaratiin qabuuf deemu jirra. Ana Saddaami magartuu taaneeti. Dhiyoo kana garuu ana Saddaami magartuu taanee Mahammadiin faa Mahammadii fi haadha Mubaarak mana dhiisne deemnee turree nu milkoofne. Wanni shayxaana na fakkaate jarana waan kanaan beeyne waan kana itti himaa rabbii keessan gaafadha. Namitti mana kiyyatti kaameeraa rakkabatte na fakkaate yaa jarana. Dhugaa rabbi yaa Saddaam dafi dafi. Innaa akkasitti Saddaamii fi ijoolleetti duuba jiranii na duuba jiranii beeytu. Kanaaf hordoftoota kiyyaa inshallah yoon inni ani qaba jedhee bira ga'eetiin jedheetiin jedhe eegaan bira dhiyaadha jee bira dhiyaanne qabne har'a eega jenne waan kana isii kuchiisa rabbi keessan gaafadha. Wanni shayxaana dhuguma shayxaana dhugaa fayyada. A'uuzu billaahi min shayxaana jim. Amma mee har'a yoo rabbi jedhe inshallah bakka addaa tokkotti sunduqa addaa tokko keessa jirti jedhanii achi dhaqneeti yoo rabbi jedhe achitti eegu jirra achitti an achitti deemaan jira. Inshallah rabbi jira immoo homaa takka illee irraa sodaatina ani umma irra ooleetiin jira wallahi homaa takka abba abbaa nam tokko na tuquu hin danda'u. Haga duraatu ana hanga waan ofirraa calliseef ijoollee tanaaf jecha mataa qaqqabadha jennaan narra fincaanuu barbaadde kolkoleen hundi amma immoo likkii isii garsiisanaa likkii tamaam. Eegan gaafa ijoollee Mubaarakiin qabdee akkasitti Mubaarakiin ji'a 3 guutuu tursiisanii jedhan. Jara qabee mana hidhaa geesse har'a daaraa taate hundi isiitu. Tamaam. Innaa akkasitti inshallah jarri sun agarratti hudhaa keessa jirti jechuudha. Waaga argatteedha jirti. Tunilleen immoo yoo rabbi irraa taate ilaalle bakka isiin hin baanetti hidhaa lafa jalattiin hidhuu ta'a inshallah abdii rabbi. Rabbiin harka kiyyaa buusu waan isiin na goote san aarsaa isiin na kaffalchiifte san guutuu yoo inni hin kaffalchiifne inshallah abdii rabbi rabbii kee kadhadhe akkasitti hordoftoota kiyya amma karaa deemaa jirra waan ta'eef yeroo hedduu karaa irratti viidiyoo waraabullee nama hin mijaa'u inni nama dhorgan jechuuf isin jedhe sanuu ofirraa ilaalaatiin waraabna beekta harkan karaa irra deemneti. Akkasii gaa'uun hordoftoota kiyya inshallah mee ilaala kunoo laala as jirti jedhanii kunoo as jirti as funduuqa kana seente jedhanii tamaam akkasii mee rabbi nama milkeessu inshallah abdii rabbi akkasitti kunoo amma funduuqa san jirra. Akkuma isin jedhe egaa una hordoftoota keenya una anaaf Saddaam isin jedhe jira ijoolleen immoo ni jijjiirti. Kanaaf mee Saddaam hordoftoota nagaa gaafadhe dura. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ashamaa harka kuna daawwattoota fi hordoftoota keenya egaa har'aan tana akkuma ibsaan isin jee funduuqa jala jirra. As jala teenyeetti kamaan obboleessan tiyaay. Isii eeggachaa jirra nama wantallee itti erginee jirra. Magartuu. Magartuu itti erginee jirra akka isiin as jirtu laaluudhaafi. As jala teenyeetti isii eeggachaa jirra jechuudha. Inshallah bakka isiin jirtu dhaqqabuudhaaf qophii irra jirra. Jala keenya jirra xumurra jirra. Mee funduuqa agarsiisa. Funduuqnis kun ol akkana laala. Kun hoteela mee laala akka. Kun seensa kun seensa funduuqaati. Ijoollee mucaa tokko illee argitanii kun achitti. Suni warra keenya jechuudha. Ijoollee keenya waliin jirra. Innaa Akkasii. Nuti as jala teenyeeti isii eegaa jirra. Harta akka nu jalaa isin baatu. Harri guyyaa dhuma isiiti inshallah abdi rabbi. As dhufuudhaafuu amna meeqa jala yaanii nama meeqaan jala yaanii as dhufneeti asitti harkannee jirra. Mixiyyuma magartuun tun tanagaan dhuftu yookaan harkeedhaan tan dhuftu rabbi haa godhu. Isinis du'aa nu godhadha. Waa takka nu jalaan baatu inshallah. Magartuu akka shakkinee miti hojii guddaa dalagu jirti. Dhugaa rabbi baay'ee shakkin turre isii baay'ee shakkinee turre naaf Saddaam illee irra mari'annee ana Saddaami maammeedha irra mari'annee micoota naa manaan turre. Garuu egaa isiin dhufte immoo dhugaa bu'aa hedduutu mul'ate waan ta'eef wanni jechuu barbaanne inshallah rabbi jedhe inshallah har'a magarti manno masaratti har'a nu harkaan baatu har'a qabneeti hidhaa dachii jalatti hiinaa isiniin jedhe akkasiiti. Mee Saddaam waa'ee kee kanallee xiqqoo hordoftoota fi hima. Kunoo mucaan gaaf duraa qabnee qabee mana kiyya geesse suni kana inni kun saahiba kiyya ture. Dhugaa nyaata dhugiin keenya addan ba'u ture. Inni akka ana ta'e hin beekne beektu. Akka ana ta'e hin beekne. Kanaaf mee hordoftoota kiyya itti hime hordoftoota ta'e. Egaa akkuma inni obboleessa keenya isiniin jetti ani naaf inni saahiba jechuun akka nama obboleeyyanitti wajjin nyaachaa turre. Isin ammoo dhiifama nu godha. Anaafillee dhiifama godha. Dogoggora akkasii hojjechuu kiyyaaf. Akkasiin isinin jaa daawwattootaa fi hordoftoota ibsaadha. Maal jettaan gaamma gaa kanuma. Jechi egaa. Dhiifamaan gaafadhe gaamma hordoftoota kee dhiifama naa godha jeeni gaafadhee jira. Dura itti himeen ture anullee hordoftoota illee itti himeen jira. Namni dogongora hin jiru asirratti garuu dogongoreetiin jira. Dogongora sana ammoo haqa isaa baasuuf jala deemee. Kanaaf waa'een Saddaam yoo dhugaa feetanii dhugaa osoo nan beekin lubbuu na baasisee dhabe mucaa warri rasaasan na dha'ee gaafsan rasaasan na darbate sun illeen mucaan sun illee achumaa as keessaa baafatee magaalaa kana keessaa baafatee Saddaam moo isaan sanii waliin beeku. Egaa rasaasa san jalaa ba'een booda isanatti ergan jechuudha. Kanaaf inni waa'ee isaanii sanillee hin beeku. Baay'ee nama na beektu dhugaa rabbi Saddaamii kana baay'ee nama baay'een jaaladhalleedha. Nama hedduu wajjin nyaannee dhuyne. Roorroo nama mushnarra badiinarra geessa osoo hin taane ofiifuu nama badiinarra geessuyyuu ka narraa qolatudha jedheetiin kan abdadhuudha beektu. Kanaaf hordoftoota kiyyaa Saddaam jechuun naaf obboleessa. Nama gara obboleessa gara wajjin baane caalaa nama na cinaa dhaabatudha. Nama yeroo dheeraa waliin turre hin shakkina akkasiiti. Waa'een masarati immoo Awurooppaa irraa taate har'aaf borurra hin dabartu. Waa'een isii hin gubatti inshallah abdi rabbi. Har'aaf borurra hin dabartu kanaaf diidan nu eeggadha. Har'a kunoo funduqa kana jala jirra. Funduqichi kunooti dheeraa kunoo dukkana waan ta'eef isinitti mul'atu. Baay'ee ol dheeraadha. Funduqichi baay'ee dheeraadha. Maallaqa isiin fiddee funduqaan kireeffattu rabbi kee gaafadhu. Waan hojjettu hin beeknu. Waan hojjettu hin beeknu. Wanni dhugumaan shayitaanalleedha waan isiin dalaydu rabbii keessan gaafadha. Kanaaf nuti har'a. Lubbuu namaa baafteetu immoo kireeffachuu jirti. Haa maal eessaa fidde maallaqa? Wallaahi na dhibe. Eessaa fidde? Kuni ergama biraati. Ergama biraati malee waa jaalalti illee akkana isiin godhu anaa kana dhabamsiisuudhaaf. Jaalala namni nama hin dhabamsiisu. Namni nama jaalatu hin dhabamsiisaa moo? Hin dhabamsiisu. Kuni ergama biraati. Kanaaf hordoftoota kiyya yoo rabbi irraa taate har'i guyyaan dhuma isii ta'uu mala inshallah fi rabbi akkasiiti. Mee waan dabaltu qabda. Maal ganaa maal wanni dabalu nu harkaan baatu kan ammoo daawwattoonni keessatti beekuu qaba sammuutti yoo agarre ija isaanii dura finnee fannisuudha. Haqa yeroo dheertuu tana guutu takka takkatti lafa kaa'u teessisanii achitti sanii achitti karta kan jedhanneetu arginu agarree arkuu baannaan ammoo inshallah karta kan jedhanneetu isin jaa daawwattoota hordoftoota ibsaa gaa. Akkasii kalas amma yaaneeti inshallah. Saddam. خلاص كلام كلام deemati. Ani naannoo kanatti isin eega. Tamaam. Yalla akkas hordoftoota kiyya inshallah. Ijoollee wajjin Saddaami nama itti ergeen jira. Saddaam achi olaa deemu. Isii biratti olaa deemu. Biiznillahi taala yaani gara gara ijoollee cinaa. Cinaachaan saniin ijoollee jira waan ta'eef anillee asiin akka isiin hin baane har'a asuma jala teenyeetuma inshaallah abdii rabbi isii kan qabnu ta'a yoo rabbi irraa taate. Kanaaf nu waliin turaa isin jenna gaa yoo rabbiin jedhe inshaallah nu isin haa milkeessu jedhaati. Du'aa inni godhaa isin jedha baay'ee baay'ee hordoftoota kiyya baay'ee. Kunoo funduuqni kana laa agartanii funduuqni isin kee jirtu noo kana laa argaa akkas ilaa kunooti. Kanaaf hordoftoota kiyya inshaallah wanni isin hin jedhu hin jiru jechuudha. Yoo rabbi irraa taate ka isii qabnu ta'a. Isinii qabnee bakka isiin hin baane aarsaa haga irraa na kaffalchiiftee yoo rabbi irraa taate inshaallah ka isii kaffalchiifnu ta'a isiniin jedha hordoftoota kiyya. Nu harka buutu nu harka buute wanta biraa immoo inshaallah gaa waan isin jedhu hin qabu nu waliin tura waan irra geennee inshaallah viidiyoo itti aanu walitti dachaana turtiin keessan nu waliin haa ta'u du'aa'iin isinirraa du'aa'iin teessan akka nurraa hin cinne isin jedha baay'ee baay'ee.